Qophii irraa kan mariin irratti geggeessinu kitaaba Being and Becoming Oromo Historical and Anthropological Inquiries kan jedhu irratti baatiiwwan 9 bara chaartaraa san adda bilisummaa Oromoo biyyatti galee chaartara keessatti hirmaatisan sabboonummaa Oromoo attamitti ibsuu dandeessa yookaan immoo miira attamiin ilaaluu dandeessa. Waan sana dura turisti qoso laalle bareeda. Adda bilisummaa Oromoo wanta milkiidhaaf isa danqaa ture keessaa tokko teessuma lafa Oromiyaati. Fakkeenyaaf warri adda bilisa baasaa uummata Tigraay dudduuba isaanii adda bilisa baasaa uummata Eertiraa ture miti. Itti baha galaanaa qabu karaa sanaan. Itti baha galaanaa qabu addunyaa kan biraatti salphaatti wal qunnamuu jechuudha. Oromoon itti baha galaanaa kanan qabu garanaa Somaaleetti tole akka Somaaliyaa walii galee fayyadamne Somaaleen immoo silaa lafa Oromoo barbaaddi sabboonummaa Oromoon deeggartu wanta Oromoo fi Oromiyaa jedhamu kana dhaga'uyyuun barbaaddu Somaaleen yeroo dheeraatti fudhate inni lammaffaa immoo warri Somaalee barreeffama warra Arabaatti fayyadamuu danda'u warri Eertiraa fi warri Wayyaanee barreeffama isaaniitti fayyadamu warri adda bilisummaa Oromoo garuu Kophee bocuun illee hojii isaanii tole bara qabsoo yeroo bosona turan maaliif yaada isaanii wal jijjiiruudhaaf nama gamana wal qunnamsiisuudhaaf kophee bocuun illee hojii isaanii ture. Koodii isaanii. Gaafa biyyatti galanis mootummaa ijaaruu qofa osoo hin taane uummata ijaaruun waan mataa isaanii keessa ture waan aarsaatti kaffalaa turan sana daddafanii uummata bal'aa biraan ga'uun. Waan uummata ga'eessa biraan ga'uun mootummaan ijaaramu waan jiru fakka Itoophiyaatti immoo mootummaa ijaaramsan keessatti Oromoon bifa akkamii akka qabaachuu qabu dhaloonni itti aanu akkamitti akka yaaduu qabuu fi beekumsa ormaatiin osoo hin taane beekumsuma Oromootiin afaanuma Oromootiin dhaloonni itti aanu bocamee akka ba'uuf ji'a 9 malee normaali waan hojii waggaa 9 ittiin hojjetame gidduu sana keessatti kan hojjetame keessoo karaa barnootaatiin wal qabate qabsoo sadarkaa hayyuutti rarra'ee afe qabsoo teessumni lafaatirree danqaa ture sana ariitii guddaadhaan kan uummataa taasisanii daldalaan qotee bulaan barataan barsiisan hundumtu kan isaanii ta'e dhaloonni ol guddatu immoo kan yeroo sana qabsootti hirmaachuuf hin geenye karaa barnootaatiin karaa beekumsaatiin itti kenname isuma baratanii guddatanii kanaafuu dhumaanu dhaloonni sana booda dhufan waa'ee abboo giidaa fi waa'ee arrabsoo Habashaa waan kana dhagaa waan turreef barataa nama isaaniitii waan baratanii afaan isaaniitii waan baratanii fi uwwisa waaroo Itoophiyaawwinnati warra Habashaa sana irraa achi faane waggaa ji'a 9 inni biyya keessa ture sanatti wanta bareeda hojjetee qabsoo kan uummataa godhee ba'e akkittiin biyya keessaa ba'e miseensa dhaabichaa ta'uu danda'an seenaa akka sabaatti seenaa keenya qaama seenaa keenya waan ta'eef ji'a 9 sanitti wanti hojjete hojii baay'ee bal'aa ta'e Oromummaa har'a jiruuf bu'uura. Bu'uura sanyii facaasee deeme sanyii sana jechitti akka yaada kiyyaatti ati Oromticha tokkoof Oromtittii tokko irraa dhalatuu dandeessa anas akkasuma garuu akka Oromootti beekumsi keenya yaadi keenya kaayyoon keenya jireenyi keenya sammuun keenya adda bilisummaa Oromoo irraa dhalate adda bilisummaa Oromoo waggaa jennu adda bilisummaa Oromoo abaloon hoogganamu waan hoogganamu san jechuudha warri beekumsa Oromoo irratti xiyyeeffatanii waldaa Maccaaftuu Lamaatti dabalatee warruma sikkoo mandoollee hundeessan dabalatee beekumsa warra kophaa isaanii qorannoo gaggeessan dabalatee Oromoon eenyu Oromummaa maali warra jedhanii beekumsa kana lafa kaa'an jechuu keenya adda bilisummaa Oromoo yeroo jennu immoo dhaaba wayii jechuu keenya miti akka kaayyoo fi kaayoo adda bilisummaa Oromoo jettu tarii gara dhaabatti achi wannu baay'ee dhaabileen adda bilisa baasaa kan Oromoo haa ta'u kan uummata cunqurfamtoota paartii irra ni caala warra corporate party warra jedhan murni way walitti qabamte ajandaa kana akkanatti yeroo amma kana keessatti waan akkanaa si hojjedhaara ni darba warra kaayyoon adda bilisa baasaa saba kamiitiyyuu
Uummata mataa isaa hojjeta. Uummataaf waan ta'e hojjetu osoo hin taane uummata mataa isaa hojjeta adda bilisa baasa. Hayyee gaarii jettee waan kanarratti yeroo biraan yaasofna garuu nama kitaaba keenya deebina. Kitaabni kana fakkaatan maaliif irra deddeebi'anii nu maxxanfamuu dhaban jettee yaadda? Jechuun amma kun 1996 kana jechuun University Gutenberg Faculty of Social Science Department of Anthropology workshopii geggeeffameen 94 irratti achi waggaa lamaaf jareen sadan kunniin edit godhaniitiin kitaaba kana hayyoota 20 yookaan immoo barreeffamoota 20 of keessaa qabu dubbifne egaa thanks to them ammallee kitaabni kun gatiin isaa guddaadha maaliif wanti keessa jiru waan beekumsa horatanii namoonni as keessatti barreessan immoo the most refined scholars jechuun dandeenya warra qaroowwan waan hojjetanii fi waan barreessan sanii qacallutti beekanii jechuun dandeenya. Kitaabota akkana maaliif hedduminaan argachuu dhabnu leema? Akka keenyaatti tarii generation gaappii qabna natti fakkaata. Tokkoffaa kitaabni inni kun wanta as keessatti jedhame tun taane akka itti jedhames baay'ee olaanaadha. Beekumsa guddaa keessatti qorannoo saayinsiiti. Yaada namoota dhuunfaa osoo hin taane qorannoo saayinsiiti. Saayinsiiwwan yuunivarsiitiiwwan bebbeekamoodhaan kan ta'e. Ulaagaa akkanatti maxxanfamuudhaaf ulaagaa guutuu qaba. Kitaabota akkanaa kan biraa argachuu dhabuu tokko ta'ee kitaabni kun iyyuu hammam dubbifamaa jiraanis waan biraa ta'ee. Yeesii lammataa irratti hammam dubbifamaa jira. Hammam dubbifamaa namni Oromoo meeqatu kitaaba kana beekan immoo waan tokko. Anumaanuu namoonni Oromoof Oromummaa jibbani kitaaba kana yeroo itti fayyadamanii irra mul'ata. Oromoon waggaa kana reefer godhu waggaa kana caqasurra warra Oromummaa jibban waggaa kana caqasan irraa argaa jenna. Generation gaappii ni qabna natti fakkaatan. Warruma fakkeenyaaf Oromoo as keessatti hirmaatan keessaa yoo ilaalte baay'een isaanii warra xiqqaata 60 oliiti amma. Mahammad Hassan, Makuriyaa Bulchaa, Tasammataa, Dr. Gammachuu Magarsaa. Isaan amma 60 oli. Hokkam xiqqaate jechuudha. Umurii isaanii 60 oli. 40 olii fi 60 gadi kan jiran warri Oromoon umurii kana gidduu jiran amma kitaaba gurguddaa akka kanaa nu baasuu agaamatti nagarra taane namni beekumsa dhabee odoo hin taane karaas dhabee carraas dhabee ta'uu danda'a. Kitaabni nuuf hin baane. Inumaanuu akkanatti mul'atutti yeroo ce'umsaa booda dhaloota 60mootaa kana booda wanta akka kufaatitti wanti na ilaalu. Waldaaleen beekumsaa yookaan wiirtuuwwan beekumsaa akka Oosaa waldaa Maccaaf Tuulamaa hin dhaalle nuyi. Tamasila Oosaa fa'aadha qabne Oromoo Study Association yookiin Oromoo qoratee Oromoo kan ibsu waldaa akkasiiti. Yookiin waldaa akka Maccaaf Tuulamaa fa'a waldaa sana hin dhaalle. Mana barnootaatti kitaaba amma tokkoon barannaa waan barnootan keessatti waa'ee mataa keenyaa hammamtu jiraachi keessa hin jiru. Of kan beenu of kan barru dhamaatii dhuunfaati mana barnootaatiin alatti malee mana barnootaa keessatti wanti nuyi barannu hin jiru waa'ee mataa keenyaa. Akka carraa ta'e immoo kan qorannoo kana kitaaba kana ala kan jiru kana rakkoo jedhee kan yaadu baay'ina uummataatiin wal qabatee jiruuf jireenyaan wal qabatee dhaloonni bara dargiitii asii kuni jireenyi mitiillee itti ulfaataa waan dhufeef qacaramuu irra filata malee addunyaa beekumsaa keessatti turuudhaaf baay'ee isa rakkisa. Jireenya dhuunfaa jiraachuudhaaf jechuudha. Fakkeenyaaf otoo beekumsa oomishuu barbaadde saayinsii beekumsaa keessa yoo seente dinagdeedhaan jiraatuu qabda. Garuu dinagdeedhaan jiraachuun immoo bakka beekumsaa sanatti sin geessoo ta'e bakkuma ta'etti namni hayyuu guddaadha kan jettu ni agarra namni gurguddaa yuunivarsiitii irraa ni eebbifama dhaabbata waan ta'etti ni qacarama achuma jireenya mataa isaa geggeessaa jira beekumsa guddaa baate. Osoo waltajjii wiirtuu wayii kan jiraatu ta'e akka sabaatti dhaabbanni qorannoo guddaa wayii kan jiraatu ta'e nama akkasii nama gurguddaa beekumsa addunyaa falaasama addunyaa kanas cabsee seenee kan keenyas immoo sadarkaa saayinsii addunyaatti ol butee nu barreesse waan gurguddaa ni arganna ture. Garuu jiraachuudhaaf namoonni dhuunfaan bakka ta'e jiru warri barnootaan guddatu osuma guddatan jedhee dhaabbata afakanya osoo dhaabbata addunyaa tokko keessa seentee waa'ee Oromoo qorachuudhaaf yeroo mamii argattaate. Achii bahuudhaaf immoo
jireenya mataa keetii kuufama wayii lafaa qabaatu qabda yookaan immoo wanti dhaabbata Oromoo ta'e tokko fandisi godhe yookaan birrii maallaqa amma tokko si gargaaree jiraachuudhaaf qorannoo sana gaggeessuudhaaf jiraachuu qabda miti si gargaaree qorannoo gaggeessu toloo si ga'e beekumsa gurguddaa oomishuun ni danda'ama. Wanti akka hanqinaatti kitaabonni akkanaa akka nuuf hin baane irra deddeebi'anii kan guddanne akka hin babal'anne rakkoodha yaadu wiirtuuwwan qo'annoof qorannoo Oromoon qabu. Waldaa Maccaaf Tuulamaas haa ta'u waldaa Wargaggaasaa jedhee yaa hundeeffamu malee inni wanni guddaan dagaagina Oromoof Oromummaati. Waldaa qorannoo an akka oosaa kan ammoo dhaloonni haaraan hin dhaalle nuun jechuu isaa dhageenya yeroo waggaa lamaan darbesitti gaggeeffame sana dhaqnee hirmaannee turre. Akkamittiin saayinsuma addunyaa kana akka qorannu warra Jaappaan yoo fudhatte diiyaaspooraa isaaniitti addunyaatti bittinnaa'ee beekumsa addunyaas baree kan isaanis baree daddafanii addunyaa wajjin deeman. Ofuma qorachuudhaaf meetodoloojii addunyaa ni ilaalta malatti addunyaan uummanni garaagaraa hayyuun garaagaraa addunyaa garaagaraa keessatti hin qoratu ni barta mala si ibsamu sin ibsu ankeetis beekumsa kee erga barte booda mala sana kas ibsuu danda'u itti fayyadamtee kas ibsuu hin dandeenye dhiistee mala mataa keetii dagaagfataa deemta. Sentariitti guddannu hin qabnu nuyi. Hayyee ajaa'iba qophii kana hordoftanii guddina ogbarruu afaan Oromootiifis ta'e aartii siyaasa hawaasa dinagdee fi beekumsa Oromoo irratti akkatti hirmaatan akkatti guddifannu marti keenna irratti hirmaannee irratti mari'anneetiin mala tokko dha'uu qabna jenneetiin yaanna qophii har'aa goolabuun dura gaafii isa dhumaa tokko si gaafadheetiin irratti marii gaggeessineetiin xumurra. Kitaabni kun maal gumaacha Oromoodhaaf? Kitaabni kun Oromoodhaaf waan guddaa gumaacha. Tokkoffaa akkuma sila jenne wanta barreeffame qofa osoo hin taane akka itti barreeffame saayinsii baay'ee guddaa ta'e beekumsa baay'ee guddaa ta'e. Lammaffaa immoo fakkeenya warra Oromoo as keessatti hirmaatan yoo ilaalte sadan isaanii wanta utubaa saba tokkoo ta'e ni ibsaniiru. Dr. Makuriyaa Bulchaa karaa sooshooloojiitiin ilaalee yeroo yaada falmii warra Oromoonis wanti jedhamu iyyuu hin jiru Oromummaa wanti jiru hin jiru ittiin falmani Oromoon jira turre idda tokko nama qabnaa saba qabnaa qaccee qabnaa lafa qabnaa jedhee itti falmaa ture addunyaa sooshooloojii keessatti. Abba Mahammad Hasan immoo Oromoo naashinaalizimii irratti Dr. Mahammad dhiifama Dr. Mahammad Oromoo naashinaalizimii irratti Oromoon kaayyoo hin qabu yookiin jedha warri kaaba kaayyoo hin qabu akkasuma akka bishaanii yaa'a jedhanii fi warri bahaa meeshaa dheedhee irratti fayyadama jedha sana miti jedhanii miti yaada jedhu Oromoo naashinaalizimii sabboonummaa irratti Oromoon kun uummata kaayyoo qabu goota qabu eenyummaa qabu ijaaramee fuuldratti deemuu danda'u jedhee Oromoo sabboonummaa Oromoo irratti beekumsa lafa godhan. Dr. Gammachuu Magarsaa Olaanaa immoo warra uummattoota cunqurfattoota koloneeffattoota naannoo isaa qofa naannoo Oromoo jiranii Oromoodhaaf falman qofa osoo hin taane barreessitoota sadarkaa addunyaatti iyyuu qeeqeena. Malli isin ittiin qorattan kun Oromoo ibsuudhaaf ga'aallee miti jedhee meetodoloojii tokko tokko kan inni qeeqe jira. Oromoon beekumsa mataa isaa qaba. Beekumsa Oromoo sana hubatuudhaaf Oromoo keessa jiraattee miira isaa, aadaa isaa, sirna isaa, ilaalcha isaa hubatteeti Oromoo ibsuu dandeessa malee akka beekumsa keessaniin Oromoo ibsuudhaaf malli isin hin dandeessine jira jedhin. Kana jechuun akka sabaatti jirta isa Dr. Makuriyaa Bulchaa jedhani jechuun Oromoon jirra miti akka sabaatti jirra soshaalii jirra. Jirra isaa caaluun jedha jechi jirra tuttuun hiika guddaa qabdi waan irratti qorannoo irratti gaggeeffamneef malee soshaalii jirra gaafa jennu immoo wanti tokko qaamaan jira taanaan hiikana filosoofiitiinuu bakka ta'ee jira miti bakka nuyi jirru sun immoo nuyi Oromoodha bakka nuyi jirru sun immoo Oromiyaadha Afrikaa bahaa keessatti kun amma beekumsa guddaadha asirraa waggaa ilaalamu jechuudha. Waggaa jirru immoo sababiin nama taaneef
hawaasummaa qabna gaafa hawaasummaa qabaattu gurmuu qabaachuu si barbaachisa. Gurmuun sun immoo duudhaa kee beekumsa kee irratti ijaarama yookaan kee ta'e jechuudha akkas liqooneffatu dhufe yookaan immoo kan beekumsa hormaatiin si bituuf sirratti ijaarame yoo ta'e malee. Dr. Mahammad Hassan sabboonummaa irratti xiyyeeffatee baay'ee dubbateera. Jechuun Oromummaa isa Dr. Gammachuun jedhanii fi sabboonummaan jarri kun sadan walitti sadan kana keessaa tokko balleessitee wanta kan biraa qabaachuu hin dandeessu. Sabboonummaa Oromoo akkamitti akka dagaage dhugaa dubbachuudhaa fi sabboontonni Oromoo jaatamoota keessaa suni sila jedhe sana sabboonummaadhaan Oromummaa jechuun namummaan keenya nama taanee jiraachuu keenya akka sabaatti ijaaramee jiraachuu keenya bara sanatti dammaquun isaanii yaada isaaniitiin nu dhalaniiru isaanii. Akka sabaatti akka namaatti jirra dura garuu jiraachuu akka uummata addunyaa kana keessatti uummata eenyummaa mataasaa qabaatee danda'e itti fufu gochuudha. Odoo isaan yeroo sanatti yaada kana bilchaataan fiduu baatanii warra Somaalees milkaa'anii warra Habashaas milkaa'anii almost gara dhabamuutti kan deeman. Sabboonummaa Oromoo amma sana ibsee jechuudha. Dr. Gammachuun immoo kan isaan ibsan jiraachuu lafa qabannee jiraachuu qofa miti. Sabboonummaa qabaannee biyya mataa keenyaa mootummaa mataa keenyaa qabaannee jiraachuu qofa miti. Beekumsuma guddaa iyyuu ni qabna. Falaasama guddaa. Amma yoo ilaalte yeroo baay'ee biyyoonni kolonii yaalaa bilisa ba'anii beekumsa warra isaan koloneeffatanii fudhataniiti kan itti fayyadamanii akka sanatti of ijaaruu dhaqu guddina isaanii piroojeektii isaanii dabalate waan hundumaa diizaayin kan isaan ittiin godhatan imaammata isaanii beekumsa warra isaan bitisaniini. Dr. Gammachuun immoo kanaallee ni morma beekumsa mataa keenyaas ni qabna. Nama qofa qabna lafa qofa qabna qofa osoo hin taane beekumsa mataa keenyaa falaasama mataa keenyaa kan warra lixaa osoo hin taane kan warra bahaa jechuun ani Western philosophy odoo hin taane Eastern philosophy odoo hin taane Orientals addunyaa Arabaa kan hin taane addunyaa warra Mongoloid warra Chaayinaa kana ala kan ta'e warra Hinduizimii hordofan irra ala kan ta'e kan warra lixaat irra ala kan ta'e akka uummata Afrikaa keessa jiraatuuf saba gurraacha kanaatti beekumsa mataa keenyaa ni qabna. Beekumsa sanaan of ijaaruu jiraachuu dagaguu lalisuu dagaaguu ni dandeenya. Kitaabni kun bu'uura guddaa akka ilaalcha kiyyaatti osoo namni hundi dubbise keessoo namni waa'ee Oromoo Oromiyaa Oromummaa nan hojjedha jedhu namni hundi dubbise warri immoo qorannoo karaa saayinsii sooshooloojii fi antiroopooloojiitiin beekumsa guddaa qaban beekumsa sanaan afaan Oromootti kan namni Oromoo dhaloonni Oromoo hundi dubbise. Baay'ee ulfaadha. Maharri warri gara afaan Oromootti hiikuu dandeessan eeruu argattaniirtanii kitaabni kun kitaaba guddaadha kitaaba jabaadha bara 1996 jechuun almost gara waggaa 27 hagadhaatu vaaliyuun isaa guddaadha sona guddaa kitaaba qabu irraallee baratamuun hin danda'a qabiyyee isaarra immoo deebi'ee mala ittiin barreeffamillee irraa barachuun hin danda'ama maaliif namoonni asirratti hirmaatan beektuu guddaadha har'aaf hayyoota sadii yookaan afur as keessatti barreessan irratti xiyyeeffanneetiin kitaabicha ibsuu dandeenyeerra fuulduratti immoo kan hafan irratti hayyoota biraa asitti affeerreetti istuudiyoo keenyatti marii ni geggeessina har'aaf obbo Guddinaa as dhuftee asitti yaada kan nu wajjin marachuu waliin marachuu kennaaf baay'ee ulfaadhu galatoomii deeban. daawwattoota keenya qophii har'aa xumurreetiin jirra qopheessaan qophii kana Mahammad Gammachuuti daayirektarri keenya Caalaa Barakaa teeknishaanni keenyaatiin wajjin turre torbaanittaan wayita kanatti qophii biraatiin wal argina nagaatti fayyaa nu ta'a.